Fakkii tokko tuqaa 8 irratti gulantaalee teempireecharaa sadinuu tarreeffamanii argamu. Fahrenheit jalqaba irratti, Selisheesii, Kelviniin immoo dhuma irratti jira. Qabxiin baqinnaa cabbii Fahrenheit irratti digirii Fahrenheit 32, Selishees irratti immoo digirii 0dha. Kelvin irratti Kelvinii 273 irratti argama jechuudha qabxiin baqinnaa cabbii. Qabxiin danfina bishaanii ammoo Fahrenheit irratti digirii 212, Selishees irratti digirii 100, Kelvin irratti immoo Kelvinii 373 irratti argama jechuudha. Amma immoo kan daawwannu jijjiirraa gulantaalee teempireecharaati. Kunis digirii Selishees irraa gara digirii Fahrenheit, digirii Fahrenheit irraa gara digirii Selisheesii akkasumas gara Kelvinitti yommuu jijjiirru hariiroo isaanii ilaala jechuudha. Hariiroo gulantaalee teempireecharaa garaagaraa gidduu jiru beekuun teempireechara gulantaa tokkorraa gara gulantaa birootti jijjiiruuf fayyada. Hariiroon teempireecharaa gulantaa Selisheesii fi Fahrenheit akka armaan gaditti ibsama. Innis digirii Fahrenheit, teempireecharri digirii Fahrenheit yommuu ilaalu 9 teempireechara digirii Selisheesii eda'uu 32 argama. Akkasumas digirii Selisheesii, teempireechara digirii Selisheesii argachuudhaaf 5/9 hammattuu keessatti teempireechara digirii Fahrenheit hir'isuu 32 argana jechuudha. Gulantaa Selisheesii irraa gara gulantaa Kelvinitti yookiin gulantaa Kelvinii irraa gara gulantaa Selisheesitti jijjiiruuf ammoo teempireechara Kelvinii jechuun yookiin teempireechara Kelvinii argachuuf teempireechara digirii Selisheesii eda'uu 273 itti dabala jechuudha. Akkasumas teempireechara digirii seentigireedii yookiin digirii Selisheesii argachuuf teempireechara Kelvinii hir'isuu 273 irraa hir'isna jechuudha. Fakkeenya shallagamoo kana haa ilaallu. Yommuu gaafii dubbisnu teempireecharri wanta tokko digirii Selisheesii 50 yoo ta'e teempireecharri kun gulantaa Fahrenheit fi gulantaa Kelviniin meeqa ta'a jedhamee gaafatama. Kennama isaa yoo baasu teempireecharaan digirii Selisheesii 50tu nu kennameera. Barbaadamna immoo digirii Fahrenheit fi teempireechara Kelviniin barbaadamna jechuudha. Furmaata irratti dhufu hariiroo jalqaba irra gaafii jalqabaaf deebii kennuuf teempireechara digirii Selisheesii kana digirii Fahrenheit jiruuf hariiroo digiriin Fahrenheit fi digiriin Selisheesii gidduu jiru sirriitti beekuun barbaachisaadha. Kanaaf teempireechara digirii Fahrenheit jechuun 9/5 teempireechara digirii Selisheesii eda'uu 32. Kunis walqixa 9/5 baay'isuu digirii Selisheesii 50 eda'uu 32. Kunis 90 eda'uu 32 nu kenna. Dhumasaa furmaan isaa digirii Fahrenheit 122 ta'a jechuudha. Gara teempireechara Kelviniitti ammoo yommuu jijjiirru teempireechara digirii Selisheesii eda'uu 273 jennee fayyadamna jechuudha. Kunis kennamni keenya ni jira digirii Selisheesii 50 eda'uu 273. Kanaaf furmaanni keenya Kelvinii 323 ta'a jechuudha. Qaamolee fiizikaalaa shallagamoo yookiin diriirfamoodha. Mata dureen keenya isa guddaan kan biroo immoo boqonnaa kana keessatti. Qaamoleen safartamoo fiizikaalaa shallagamoon qaamolee safartamoo bu'uuraa 2 fi isaa ol irraa waliin baay'isuun yookiin walii hiruun qaama safartamoo fiizikaalaa hiika qabeessa haaraa argamudha. Fakkeenyaaf bal'ina yoo fudhanne qabee, rukkina, humnaa fi kanneen kana fakkaatanidha. Gabatee tokko tuqaa 3 jalatti akka tarreeffametti qaamoleen safartamoo shallagamoo ni jiru. Yuunitii isaanii, yuunitii waaltawaa isaanii jechaa fi iddoo bu'ee isaaniitiin kaa'ameera. Jalqaba irratti bal'ina eeriyaadha. Ingiliffaan yuunitii waaltawaa isaa iskuweer meetiridha. Iddoo bu'een m iskuweer. Qabeen ammoo vooliyuum. Yuunitii waaltawaa isaa kiiyub meetira. Meetir kiiyub.
iddoo beesaa akka argitanitti. Rukkinni immoo rukkinni illee jira. Yuunitii waaltaa isaa kiloogiraama irraa kiiyuub meetira akka daawwatanii kiloogiraam per meetir kiiyuubidha. Iddoo been isaa. Humni immoo foors niwutaniidha. Yuunitii waaltaa isaa. Iddoo been isaa N kaapitaal niwutaniin bakka bu'e jechuudha. Tokko tokkoon yommuu ilaallu jalqaba bal'ina safaruu ilaalla. Bal'inni hamma diriira qaama tokkoo safaruudha. Fakkeenyaaf bal'ina biyyaa, bal'ina manaa, bal'ina magaalaa fi kanneen kana fakkaatanidha. Iddoo bu'een qubee A yoo ta'u, A'n Ingiliffaan eeriyaa kan jedhu bakka bu'a. Yoo ta'u, yuunitii waaltaa square meetir square in English. Yuunitoonni bal'ina kanneen biroo immoo square kiiloomeetir, square deesimeetir, square seentimeetiraa fi square miilimeetira fa'aatu jiru. Gabateen tokko tuqaa afur hariiroo yuunitoota bal'inaa nutti agarsiisa. Kunis walitti dhufeenya isaanii yommuu ilaallu square kiiloomeetir tokko square meetira miiliyoona tokko wajjin qixataa jechuudha. Itaan sun qabxii lammaffaa irratti qabee safaruudha. Qaamni fiizikaalaa kamiyyuu iddoo murtaa'e qabaachuun isaa beekamaadha. Iddoon qaamni fiizikaalaa qabatu kun qabee jedhama. Iddoo bu'een qabee vooliyuum fi yuunitii waaltaa qabee kiiyuubik meetir yookiin meetir kiiyuub yoo ta'u, yuunitootni qabee kanneen biroo immoo kiiyuub deesimeetir, deesimeetir kiiyuub, kiiyuub seentimeetir, kiiyuub miilimeetiraa fi kanneen kana fakkaatanidha. Hariiroon yuunitoota kanneen gidduu jiru kanneen armaan gaditti ibsameera. Meetir kiiyuub tokko deesimeetir kiiyuub 1000 wajjin qixxeedha jechuudha. Qabee jajjaboo boca sirnawaa qaban safaruu. Jajjaboon bocaa fi qabee murtaa'e qaba. Bocni jajjaboo tokko boca sirnawaa yookiin sirnawaa kan hin taane ta'uu ni danda'a. Akka fakkii kanarra daawwattanitti qabee piriizimii fi qabee silindarii ilaaltu jechuudha. Qabee jajjaboo piriizimii boca sirnawaa qabu bilookii kuubii dheerina leengizii dalgee widzii hojjaa heeyitii waliin baay'isuun shallagama. Kanaaf vooliyuumii isaa argachuuf leengiz jechuun dheerina baay'isuu, dalgee isaa baay'isuu, hojja isaa waliin baay'isuudhaan argana jechuudha. Dheerina sadan baay'isuudhaan qabee isaa argana jechuudha. Qabee silindarii boca sirnawaa hojjaan H wayim heet raadiyeesii isaa R ta'ee akka armaan gadii ibsameera. Kanaaf qabee isaa argachuuf immoo pi square raadiyeesii isaa baay'isuu dheerina isaa wajjin goone argana jechuudha. Gatiin pi 3.14. Itaan sun qabee dhangala'oo safaruudha. Dhangala'oowwan boca murtaa'e hin qaban. Garuu meeshaa safara isaanii baatu qabata. Meeshaan qabee dhangala'oo safaruuf gargaaru silindarii safaraa jedhama. Fakkii tokko tuqaa 9 irratti akka argitanitti meeshaalee safara qabee dhangala'oo ilaalla. Yuunitiin qabee dhangala'oo ittiin safaramu liitira. Yuunitoonni biroo immoo kiiyuub deesimeetira, kiiyuub seentimeetiraa fi miilimeetira fi kanneen kana fakkaatanidha. Hariiroon gidduu yuunitoota kanaa immoo akka armaan gaditti ibsamee jira. Leetirri tokko miilimeetira 1000 wajjin qixa. Leetirri tokko akkasumas kiiyuub seentimeetira 1000 wajjin qixaa jechuudha. Itaan sun sadaffaa irratti rukkina wantoota safaruudha. Rukkinni qaamolee fiizikaalaa safartamoo yookiin shallagamoo ta'e wanti tokko maalirraa akka tolfame beekuuf kan gargaarudha. Rukkinni hamma hanga qabee
yuunitii tokko keessatti argamudha. Kunis reeshoo hangaa fi qabeeti. Iddoo bu'ee rukkinnaas hima herreegaatiin yommuu ibsinu rukkina jechuun hanga irra qabeedha yookiin mass over volume jechuun ibsina. Yuunitiin waaltawaa rukkinnaa kiiloogiraama kiiyuub meetiraa akka duratti ibsinetti. Yuunitoonni waaltawaa hin taane kanneen biroo immoo giraamarra kiiyuub meetira, giraamarra kiiyuub seentimeetiraa fi kanneen kana fakkaatanidha. Fakkeenya yommuu ilaallu kiiloogiraamarra kiiyuub meetira tokko gara giraamarra kiiyuub meetiratti jijjiiramuu jedhamee gaafatamu. Deebiin isaa kiiloogiraamni tokko giraama 1000 wajjin qixa yoo ta'u, kanaafuu kiiloogiraama irra kiiyuub meetira tokko qixxita giraamarra meetir kiiyuub 1000 wajjin qixataa jechuudha. Qabxii tokkoffaa irratti mee humna safaruu haa ilaallu. Humni gocha dhiibuu yookiin harkisuu qaama tokko irratti dalaga'uuti. Humni sababa uumamuu sochii hundaati. Meeshaan ammayyaa humna safaruuf itti fayyadamu niwutan meetira jedhama. Yuunitiin waaltawaa humna niwutaniin tokko kiiloogiraama meetir irra iskuweer sakandii tokko wajjin qixa ta'a jechuudha. Barreeffama saayinsawaati kan biroo immoo mata dureen biroo keenya barreeffama saayinsawaati. Barreeffamni saayinsawaa lakkoofsota akka A baay'isuu 10 paaworii naa itti barreessuun qabeewwan lakkoofsota bakka buusudha. Qabee aan lakkoofsa tokko hanga 10 yoo ta'u, lakkoofsa 10 kan hin haammannee fi qubeen naa immoo lakkoofsa intiijeriiti. Fakkeenya yommuu ilaallu raadiyeesiin lafaa r meetira miiliyoona 6,400 yoo ta'u, kana karaa saayinsawaatiin yommuu barreessinu meetira 6.4 baay'isuu 10 paaworii 6 ta'a jechuudha. 1.4 maxxantuuwwan duraa ilaalla jechuudha. Maxxantuu duraa jechuun iddoo bu'ee lakkoofsa aangoo 10 yuunitii dura dhufuun lakkoofsota baay'ee guddaa yookiin xiqqaa ta'e mala salphisanii barreessuuf tajaajiludha. Gabatee 1.5 irratti maqaa fi iddoo bu'eewwan maxxantuuwwan duraa yommuu ilaallu aangoowwan 10 akka argitanitti 10 paaworii negeetiivii 12, 10 paaworii negeetiivii 9 jedhaatiin haga 10 paaworii poozitiivii 12 deema jechuudha. Maqaan isaanis maxxantuu duraa irratti hundaa'uudhaan piikoo, naanoo, maayikiroo, miilii, seentii, deesii, deekaa, heektoo, kiiloo, meegaa, giiggaa, teeraa jedhamanii kaa'amanidha. Kunniin isin fayyadu yommuu booda gara kaalkuleeshinii jechuun yookaan booda gara shallaggoo garagaratti yommuu seenu kanneen fayyadamuudhaan hojjanna jechuudha. Kanaaf sirriitti hubachuun isin barbaachisa. Idda bu'ee isaaniis sirriitti beekuudha. Kan piikoo P kaapitaal, kan naanoo N kaapitaal, kan maayikiroo miu Giriik qubee Giriikii mi'uudha. Kan miillee M smoolidha. Kanneen iddoo bu'ee isaa wajjin sirriitti qabachuun isin barbaachisa jechuudha. Itaan sun sirrummaa fi qixxummaa safartootaati. Sirrummaa yoo jennu gatii safaraa tokko hammaan gatii safaraa fi dhugaatti baay'ee akka dhiyaatu kan agarsiisudha. Qixxummaa jechuun ammoo gatii safara lamaa fi isaa ol ta'ee irra deddeebiin gatii walitti dhiyaatu yoo safaranidha. Fakkiidhaan yommuu ilaallu fakkii 1.1 irratti sirrummaa olaanaa fi qixxummaa xiqqaa kan qabu fakkii tokkoffaan kun akkanatti ibsame jechuudha. Sirrummaa xiqqaa fi qixxummaa olaanaa kan qabu ammoo fakkii lammaffaa irratti ibsama. Sirrummaa olaanaa fi qixxummaa olaanaa kun ammoo sirrummaa xiqqaa fi qixxummaa xiqqaa kan qabu fakkiin dhumaffaan qorannaa saayinsawaa geggeessuu. Mata dureen keenya gara isa dhumaa deemaa jirra. Qorannaan saayinsawaa karaa saayinsawaa ta'een saayintistoonni rakkoo uumame
tokkoof furmaata barbaachuuf adeemanidha. Faayidaawwan qorannaa saayinsawaa yommuu ilaallu waa'ee amaloota namoota dhuunfaa, taa'iiwwanii fi garee sirriitti hubachuuf gargaara. Taa'iiwwan garaagaraa hammamirra deddeebiin akka uumamanii fi hariiroo isaan kan biroo wajjin qaban barbaaduuf gargaara. Yaadrimeewwan hariiroowwan duudhaawwanii fi seerota uumamaa fi kanneen kana fakkaatan hubachuuf gargaara. Maloota saayinsawaa qorannoo gaggeessuuf gargaaran yommuu ilaallu A irratti daawwannaadha. Daawwannaan adeemsa qaama miira keenyaan ilaaluun, tuquun, dhandhamuun, dhaggeeffachuu fi urgeeffachuun waa'ee naannoo keenyaa odeeffannoo kan ittiin guurrannudha. B irratti ammoo mala dhahuu. Saayintistoonni gaaffilee fi odeeffannoo daawwannaan argamanii fi deebii ni ta'u kanneen jedhan yeroof ni tilmaamu. Deebiin yeroof odeeffannoo daawwannaan argame irratti hundaa'amee tilmaamame kun mala dhahuu jedhama jechuudha. Mala dhahuu jechuun deebii yeroof odeeffannoo daawwannaan argame irratti hundaa'amee tilmaamamudha. C irratti ammoo yaalii gaggeessu. Mala dhahiinsa kaa'ame tokko mala ittiin dhugummaa isaa mirkaneessinudha. Yaalii gaggeessuun mala dhahiinsa kaa'ame tokko mala ittiin dhugummaa isaa mirkaneessinudha. D irratti ragaa xiinxaluu fi yaada xumuraa kaa'uu. Yaada xumuraa yookiin goolabii kaa'uudha jedhama jechuudha. Itti aanuun naamusa ogummaadha. Ogummaa keessatti ogummaa hundumtuu naamusa mataa ofii qabu. Kanaaf naamusa ogummaa saayinsii keessatti ammoo yommuu ilaallu naamusni qorannaa gaggeessuuf barbaachisan baay'ee ta'ullee isaan keessaa muraasni akka armaan gaditti tuqamuuf yaalamee jira. Isaanis amanamummaa qabaachuu, waan hojjennu tokkoof amanamummaa qabaachuu qabna. Kaayyoon hojjechuu, wanta hojjennu tokko kaayyoodhaan hojjetamuu qaba. Waliin hojjechuu kunis baay'ee barbaachisaadha. Of eeggannoon dalaguu, fakkeenyaaf qorannoo garaagaraa yommuu gaggeessinu of eeggannoo mana keemikaala keessaaf godhamu fi of eeggannoo garaagaraa gochuudhaan qorachuun barbaachisaadha. Iftoomina waan argameellee karaa barbaadamuun yookaan karaa seeraan ifa baasuun barbaachisaadha. Of eeggannoo namaa fi beeyladootaaf taasisuu kun immoo waan guddaadha. Qorannaa walakkaan qajeelfame. Akaakuu qorannaa ta'ee kan qorattoonni yookiin barattoonni gaaffii barsiisaan dhiyeesseef yookiin dhiyeessiteef adeemsa kaa'ameen hordofuun kaayyoo jalqaba tumameerraa gara gahaniif raawwatanidha. Ogummaawwan barattoonni qorannoo walakkaan qajeelfame keessatti gabbifatan daawwannaa gaggeessuu tokkoffaan, mala dhahiinsa kaa'uu inni lammaffaadha. Odeeffannoo sassaabachuu fi qindeeffachuu. Itti aanuun illee yaada xumuraa kaa'uu, rakkoof furmaata barbaaduu fi kanneen kana fakkaatanidha. Qorannaan walakkaan qajeelfame barattoonni akka bilisaan yaadan hin taasisu. Rakkoon qorannaa kanaa qorannaan walakkaan qajeelfame barattoonni akka bilisaan yaadan hin taasisu. Biyaasdi akka ta'an godha jechuudha. Kana jechuun barsiisonni waan ka'aniif seera kana barsiisonni waan ka'aniif haala kanaan deemtanii qofa xumurtu waan jedhaniif akka ofiitti yaadanii akka dalagan hin goosisu jechuudha. Sababiin isaas adeemsotaa fi kaayyoon jalqaba waan tumameefidha. Jalqaba waan kaayyoon isaa fi adeemsi waan kaa'ameef waan haaraa karaa ofiitiin uuman hin jiru jechuudha. Kanaaf deebiin isaallee hin beekama jechuudha. Kanaaf barattoota keenya boqonnaa kana keessa baay'ee hojii ilaalaa turreerra. Amma gara cuunfa boqonnichaa dhufneerra. Cuunfa boqonnaa kanarratti wantoota laallee irra deebinee maqaa isaaniitiin hojjennaa. Safara jechuun safarri adeemsa qaama hammisaa hin beekamne tokko isa qaama hammisaa beekamuun wal bira qabuun madaaluutii kanneen laalleerra. Maloonni safara aadaa kan hin
ta'anidha. Qaamoleen safartama fiizikaalaa fi yuunitoota isaaniillee ibsuuf yaadneerra. Hariiroo teempireechara gulantaalee teempireechara seelisheesii faranaayitii akkasumas kalvinii ilaalleerra. Rokkina fiizikaalaa safartamoo shallagamoo isaanii daawwanneerraa. Kanas rokkina jechuun mass over volume jechuun hanga wanta tokko irra qabee isaati. Yuunitoota isaallee ilaalleerra. Humni gocha dhiibuu yookiin harkisuu qaama tokko irratti dalagamudha. Waa'ee humnaallee ilaalleerra. Yuunitii isaa niwutanii akka ta'e ilaalleerra. Barreeffama saayinsawaa illee ilaalaa turre. Haala barreeffama saayinsawaa. Maxxantuu duraa illee ilaalaa turre. Sirrummaa fi qixxummaa illee ilaalaa turre. Qorannaawwan saayinsawaa adeemsa saayintistoonni rakkoo uumame tokkoof furmaata barbaaduuf adeeman akka ta'e ilaalleerra. Maloonni saayinsawoo isaan gurguddoon daawwannaa mala dhahuu, yaalii geggeessuu fi ragaa xiinxaluu fi yaada xumuruu akka ta'e ilaalleerra. Qorannaa saayinsawaa tokko yommuu geggeessinu naamusa ogummaa barbaachisu gonfachuu akka barbaachisu illee ilaalaa turre. Qorannaa walakkaan qajeelfame adeemsi isaa kan qajeelfamee fi tartiiba hordofuun kan geggeeffamudha.